Duba ajandaan irra qabannee isiniif dhufne waa'ee amma sooshaal miidiyaa irra bal'atee deemaa jiru waa'ee miliyoon dirribaa laalchiseeti. Nuti warra gartee suuraan isaanii faca'ee namuutuu suuraa teenya agartanii jirtan sanidha jechuu warri har'aa asirratti argamne kun obboleessa keenya Maahir ana Alii dabalatee araarsolleen jala kana jira akkasuma obboleessi keenya Saaladdiin Imaam Saaladdiin Kareefoo seenuu dadhabeelleen jechuu. Saniif duuba waan amma deemaa jiru kana wajjin wal qabatee xiqqishoo akka hawaasaaf ifa tahutti jalqaba irraa kaasnee hanga bakka ammarra jirruutitti xiqqoo isiniif ibsa godhuu barbaanneeti jechuudha. Kana ajandaan nuti harkaa qabnu isinii galee. Hayyeessaniifuu wanni godhu jira itti fufaa isin jalan dubbannuu fi ifadha yeroo sagaleen bade nuti bade jenna ifa nuu ta'eera mata dureen isaa ifa nuu ta'eera afaanis jala isin buunuuf callibsne itti fufaa jechuudha. Tole duuba wanni isinirra jiru ergaan irra dubbachuu deemnu kun ergaa jajjabduudha. Ergaa ummata muslimaatis fayyaddu ta ummata muslimaa qofa osoo hin taane obboleeyyan keenya obboleeyyan kiristaanaatillee fayyadduudha inshaallah. Saniifuu nama hedduu bira akka gahuuf warri kaameeraa qabu waraabu sanis haa waraabu jenna. Akkasumas warri waa qooddanis sheer gootanis sheer godhaati nama biraan gaha. Waan silaa qacoollotti hawaasa bal'aa bira gahuu qabuudha. Hawaasni waa hedduu eeggachaa jira waan ta'eef saniifuu ergaa kanaa daftanii babal'istanii ummata biraan gahuun isin qabdi. Rabbi isin haa gargaaru nullee Rabbi haa gargaaru. Ayya jalqabumarraan isiniif kaasa. Likkitti na dhaggeeffadhaan isiniin jaha obboleeyyan kiyya. Jalqaba irratti miliyoon nama jaamu kana namoonni beeytanii waan isarraa isinii ibsu hedduun qabu. Garuutu ammoo eessarraa nuti akka kaane eessa amma akka jirru haa isiniif ibsu. Miliyoon nama beekamtii barbaadu gaafa biyya jirus ni beeytanii ergaas dhufellee jechuu. Yeroo meeqa filoorri isaatis jalaa gubateeti filoora isaa sandeeffachuudhaaf hedduu rakkachaa ture. Fakkeenyaaf gaafa dura Naayiroobii tana dhufe eeyba madarasaa muhadaraa guddoo madarasaa Abubakar Siddiq haflaa siiralii irra godhame san gaafa baabaa she'amii faan dhufan guyyaa san innillee dhufee achirratti hirmaatee jira miliyoon kun jechuu. Achirratti guyyaa hirmaate san dhufee nutillee nu dubbisee jira masjida keessatti akka muhadaraa irratti hirmaateen wajjillee haasofne turre. Wanni inni guyyaa san waliin haasawe akkamitti akka fooloora isaa sandeeffachuu danda'u. Gaafasitti ammoo nama muslimaati jechuudhaan kan bira dhufe jechuu. Yeroo dhufe ammoo gaafii biraan hin gaafanne akkanaa nama duraan beekamtii qabu amman tana muslimaa saahiba isaa tokko wajjin deema maqaa isaa yaadadhu. Akkamitti fooloora isaa san deebisuu fi dandeessanii nuun jaanii nu gaafatanii nutillee gaayoo nama muslimaa taatee hayyani deebisnaaf homaa ni gargaaraa jenneen jechuu. Garuutu shakkii nu keessa uume. Namni muslimaa tokko dhufeetuma guyyuma dura dhufeen fooloorsi hin gaafatu waan biraa gaafata malee jechuu. Achirra dhaabbanneeti bilbila isaa irraa fudhannee ayyeesiif dawwallaa humaa rakkoon qabu deem jenneeni he'ee nu biraa kutee jechuu. Nu biraa kutee akka nu biraa kuteen waa xiqqisho booda kanuma TikTok irra bahee amantaa islaamaa arrabsuu agarre jechuu nuti. Warruma sooshaal miidiyaatiitu gaanuuf fide warra qaceellotti jala deemee sooshaal miidiyaa hordofu jechuu. Nuti gaa ummanni afaan kana dubbatu wal dandeenyeet amantaa walii qabanyee jiraachaa jirra. Namuutu biyya jirutti biyya teenya Itoophiyaa keessattis ollaa fi ollaan wal cinaa jira. Ollaan kun yoo musliima ta'e ollaan itti aanu kiristaanaa. Namu amantaa walii kabajeetti wal dandahee waliin jiraata. Odoo haddii walitti hin dabarre odoo daangaa walitti hin dabarre waliin jiraata jechuudha. Ummata kanatti waliin jiraachaa jiru kana inni ammoo amantaa fi kutaanis adda qooduu barbaadee jechuudha. Arrabni isaa akka malee baay'ate. Soomana keessa jee soomana ammarraas kunne kana keessa akka malee arrabni isaa hijaabarra baay'ate. Yoo namuutu gaa namni sooshaal miidiyaa fayyadamanii beeytanii gaafa garii kutaa fi kutaa waliin tuqaa gaafa garii amantaa fi amantaa waliin tuqaati walumaa galatti nama tartiibni isaa akkuma jiru tokko ummata waliin naquu bira ga'e. Achirra dhaabbanneet waajjira poolisaa deemnee riippoortii goone jechuu nuti.
maaliif gaa biyya seeraan bultuu biyya kabajaa qabdu biyya ummanni isii wal danda'ee nutummaa warri afaan kana dubbatu wal dandeenyee kiristaaniinis musliimnis waliin jiraannu keessa jirra waan ta'eef biyyi tun seera qabdii jenneeti deemnee poolisatti riippoortii goone. Poolisoonni illee gaa jala bu'anii barbaaduu eegalanii isinilleen eeruudhaan nu gargaara hawaasa keessa deemaadha gaafa manni isaa mul'atee bakki inni jiru mul'ate nu qaceelchaa nuun jaan. Gaafa manni isaa argamu ijoolleen bakka inni jiru waan baraniif dhagahanii jiran namuutu raqee mana isaa gaa marsuu barbaadan jechuudha. Amma gaa nuti gurbaa kana yoo achitti ajjeesan rakkoo biraatiitu haa jechuudha. Kana waan ta'eef gaa gurbaan kun afaan keenya dubbataa nu laallatti wanni kuni nuutu nama hundarratti aana jechuudhaan nutilleen dafnee odoonii fi gaa ijoolleen hulaa itti cabsitee rakkoo biraa hin finne odoon ajjeesne poolisoota amma dura riippoortiitti goone san yaamnee akka seeraaf dhiyaatu odoo lubbuun isaatillee gaa baatee namni fi namni walitti hin buune seeraaf dhiyaachuu qaba jechuudhaan nuti asirraa poolisa fudhannee itti dhayna jechuudha. Odoo gaa silaa poolisa san fudhannee dhaqu baannee guyyaa sawwanni achitti ta'uu ni beeytani sunuu jeetii yaada. Akkasitti poolisa saniin lubbuu isaa baraarree garabbiitii gara waajjira poolisiitti dhiyaate. Asirratti wanni uummanni kun hubachuu qabu. Gosa irratti illee dhagahaa jirtanii uumaa isin tuqan poolisaatu bakka kana jira jechuudhaan ijoollee irraa qabnee poolisaan fuunee harka poolisaatiin geenye. Mana isaatillee seennee achi keessatti illee suuraa kaa'amtee jirti agartan namuuhi. Mana isaa keessatti wanni suuraa kaaneef nuti mana qabeenya isaa kan mana isaa keessa jiru saamuu fi waan achi keessa jiru guurachuuf osoo hin taane dararaa fi rakkina inni hawaasa irra fidu jiru dhiibbaa inni hawaasa irra fidu jiru hawaasa addunyaa kan inni burjaajeessee jiru kana inni seera jala oolee agarsiisuudhaaf achi keessa footoo kaane. Meeshaa isaa takka namni tokko hin jiru akka jirtu jirti. Ragaan kana arran tana yeroo mana seeraatti dhiyaatu namoo agartanii bilbila isaatiin khaliifii seeni. Odoo namni saamuu barbaadu jiraatu ta'e ijoollee hundarraa dhorgineeti iyyaaloon achi guutuudha tasilaawwan barbaachisaa hunda keenya biyyi jirutuun irraa xuluggootu garuutu namni tuqee meeshaa isaa hin jiru bilbila isaatillee keessa kaayatee poolisoonni irraa fuudhanii hanga deemanii fitti jechuudha meeshaan isaa hundi akkasii jirti. Nam tokko gaa eega mana seeraa dhiyaate mirga isaati bilbila isaatillee fudhatee nama barbaade dawwalachuu mirga qaba. Arrallee akkasitti mirga isaa san kabajanii fi mirga namoomaa ni qaba. Liivii seenee tureetti agartanii jirtan dubbiin kun ammoo akka obboleeyyan isaa wardeeggartoonni isaa dubbii sooshaal miidiyaa irra facaasanii mana isaa seenanii tumanii saamanii qabeenya isaa maal jalaa godhan jechuun sun kijiba akka ta'e agarsiisa. Odoo qabeenyi isaa saamame silkiidhaan isaa dhufee achi liivii seenaa jechuudha. Kanaaf wanni asirratti nu hubachuu qabdan nuti uummanni lamaan akka walitti hin buuneef. Gurbaan arrabaan namarra bobbahee uummata musliimaa garaa booressee jiru san to'annaa jala oole jechuu agarsiisuudhaaf qaama seeraatii wajjin taanee beeksisuu turre jechuudha. Nuti erga qaama seeraatii hin geenye booda deeggartoonni isaa ni beektan namuutu qasilaa nu galatoonfachuu qaban gurbaa keenya du'a jalaa nu baraartan jedhanii qasilaa nu galatoonfachuu qaban nurra duuluu eegalan. Shoorarkeessitoota jedhanii maqaballeessiidhaan yoo jala deemtanii ilaaltan wanni isaan poosti godhan waan hawaasaa fi hawaasa waliin naqu waan uummataa fi uummata waliin naqu uummata Oromoodhaa kan nagayaan magaalaa Naayiroobii tana keessa akka obboleeyyanii waliin jiraachaa jiru waan duudaa garaa godhu poosti godhaa turan jechuudha. Yoo jala deemtanii ilaaltan jechuudha. Duuba nuti dhaqee uummata biraa agartee rabshaa godhuu deemu kasilaa achitti miidhaa irraan gahu jalaa baraaruu santu badii ta'e moo wanni hedduu nama dhibdii walumaa galatti ati nuti uummanni Oromoo waan akkanaa tanaan dhiifama hojjetaraa takka buusa biratti ol galchaa jeen amma gama dhimma isaatii yoo hin deebi'e dhimmi isaa seera harka jira uummata mana murtiitii harka qaba mana murtiitii baay'ilama qabee fi baay'ilama san eeggachaa jira boodarra inshaallah waan irra gahee kaisiniif ibsinu taha amma immoo isin wanni qacoo gurbaan kun akkuma waliin agaruu turre yeroo keessaafuu baatii ramadaanaa tana akka malee mushaakaluu ture jechaan taane waan fofokkottu agartee wallaahi waan yeroo dhageesse suukanniin jiruma tana jibbitaa jechuun waan inni haasawsan namni dhagee
warningi kennera jiru hundi keessan dafaa koppiling godhatti fufaa. Warningi natti kenne itti fufaa. Akkasitti anaa fi obboleessa kiyya Alii Shennaasir Saalaaddiin akkasuma ijoollee biraallee hedduu jira. Waliin barbaadu turree akkasii rabbii irra nu buuse wallaahi du'aa godhanne rabbiin irra nu buuse gurbaan san silaa agartee silaa qaama seeraa hin dhaqini hedduu takka inni lubbuun hin jiraatu ture. Numaatu ijoollee irraa dhorgee akkasitti qaama seeraa geessise jechuudha akkuma Shennaasir ja'anitti. So kanaaf dubbiin akkasuma qaama seeraa harka jirti isaantu waan godhu beeka. Egaa seera biyya tanaa keessatti amantii namaa tuquun namni freedom speech qaba waan fedhe dubbachuu danda'a garuu amantii namaa arrabsuun dhoorgaadha akka seera biyya tanatti illee jechuudha. San seeraaf dhibna murtii isaanii waan irra kaayanii kabiraa waan tokko jira haamaan tana biyya tana keessa deemu jiru biyya Keeniyaa keessatti jechuudha. Hawaasni gurmaa'anii warri agartee gara isaa jiran gurmaa'anii keessaafuu nuti warra hangasan akka barbaadaa jiranis quba qabna. Asumaan ergaan dabarfachuu fedhu yoo fedhe lookeeshina keenya isiniif ergina garuu immoo nuti carraa ergamaa rabbiiti jecha agartee tuqamuudha carraa ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam jecha agartee rakkoo nurra gahuudha waanuma akkasii barbaannaa hojjechuu carraa akkasii yeroo ammaa tanatti arganne sodaa nam takka illee hin qabnu abbaa fedhe yoo ta'e ergamaa rabbiitiin dhufnaan waa takka sodaa hin qabnu lubbuu teenya ammaa tanatti wareeguudhaaf waan dhufu hundaa qeebaluudhaaf qophiidha. Kana ergaa warra agartee nu barbaadu jiruuf hin dabarsa akkas inshallah galatoomaa asgaa nama gurguddaa jira Abu Sabraddiin jira Mu'aazii jira nama hedduu jira jechuudha. Warra agartee yoo dubbatellee haasuun isaanii bareedu isaanii dabarna inshallah kanumaan jaa fitadhee galatoomaa jazakumullahu khairan. Hayyee ustaaza kiyya qaalii ulfaadhaa galatoomaa yaaduma ergaan keessan hundi nuuf ta'a nuti isin jala deemna isinillee beeku karaa social mediaatti duminaan mul'achuu baattan ishee Jamaal yeroo tokko hin mul'atu. Isinis hin mul'atu ta'uu mala hanqinni bira ta'uu danda'a akkasitti na hubadhaa waa biraatti jiraan hubatina. Amma isaanumaaf dabaree kennina. Gatii barbaachisu ergamaa keenya nuti isa dandeenye waan nu barbaachisuun kaffaluuf nuti dhaloonni keessanis qophiidha. Waan gara sanaan dhufu keessummeessuu qophiidha. Daangaa namaa maaltu dhalate gaa'is maayii warningii kenna tiiktokiin. Ishee Jamaal dubbadhaame.